Eessa jirtu? Eenyu faana jirra? Eenyu faana jirra? Eenyu faana jirra? Jama daawwattoota keenya akkam jirtan baga nagaan jiraattan isiniin jenna. Qophii har'aa jalatti ijoo dubbiidha. Haga yoomitti kan waan jawarratti hin xiqqoo waa dubbachuu fedha. Ijoon xiyyeeffannaan garuu labsaarraan tan takkaafuu gabaasa Amnesty International dhaabbanni mirga dhala namaa addunyaa guutuu irratti beekamaadhaa fi kabajame waa'ee mootummaa Abiy Ahmed laakkisee baasirratti. Bara 2018 yeroo Abiy Ahmed aangoorra dhufu waan inni qabatee nu as baheerraa eegalle. Namtichi kun karaa dogoggora karaa badaa nu oofaa jira. Oromoodhaaf hin ta'u jennee dubbachaa turre. Namoonni gaafa san dhugaa tana argan qubaan lakkaawwaman ture. Oromiyaas dhaqeetiin ture. 190 ilmaan Oromoodha. Abiy deeggaraa ture. Duba yeroo gabaabaa tana keessatti namni baruma tokkoo fi cinaa dura deeggarsa 190 qabaachaa ture. Akkamitti bara tokko keessatti 190 tufamee jibbamee sadarkaa har'a irra jiru tanaan nu gahe. Noovembar bara 2019 ture kaniin arguuf jiraattanii waan Abiy Ahmed Oromoof qabatee dhufu jiru itti dhufuuf jiraattanii kaniin jedhe. Kana qullaadhaa miti. Ji'uma 5 dura yeroonii fi lixa Oromiyaa keessatti midhaan gubaadhaa manneen ummata irratti gubaadhaa ummata shororkeessaadhaa fixaadhaa ajjeesaadhaa kan baqachiisaadhaa kan gama Sudaanii kan gama Benishaangulii baqachiisan san waa takkaan jedhee ture. Oromoon bahaa Oromoon kibbaa Oromoon hiddu galeessa. Warri ardhaan tana Wallaggaa akka biyya fagootti ilaalaa jirtan kun kan akka oduu biyya fagoodhaatti dhaggeeffachaa jirtan kun isinirraayis hafuuf hin jiraattu. Guyyaa lakkaawwatti yeroo lakkaawwatti itti dhufuuf jiraattan jedheen ture. Har'aas akkumaan jedhe sanitti Oromiyaa guutuu keessatti hidhaa ajjechaan wal gahaa jirti. Bara dabre yeroonii fi nama 6,000 oliitu mana hidhaa jira jennee dubbannu. Kan soba dubbannu isin fakkaatee ture. Har'a ragaan jaarmaya addunyaa Amnesty Internationaliin tan baate 10,000 ol Oromoon qullaan hidhaa akka jirtu waan dhagee gurra keenyaan dhagee. Wanni asirratti hubachuuf qabdan Amnesty International jaarmayni jedhamu. Gabaasa akkanaa biyya takka irratti dhugaa dhiyeessu. Akka nam tokkeedhaatti takkaafuu akka jaarmaya dogoggoraan yookiin waan dhagee qullaadhaan waan namni ittiin qullaa walitti qabee baasuu miti. Jaarmaya baroota dheeraa biyyoota addunyaa tana guutuu keessatti dhageettii qabu. Kan waan gabaasu ragaadhaan waliin walitti qabatee dhiyeessu. Ragaaleen isaan har'aan tana dhiyeessan tun tan jettee namoonni himataniin dhihaatti otuu hin ta'in. Tan qoratanii gar tokko lamarra ragaa irratti argatanii wal madaalchisanii dhugummaan isaa mirkanoo itti as baate. Akkuma xiinxalaan keenya jedhetti gabaasaa fi ibsi takkaafuu labsii adda. Gabaasni har'a bahe kun yeroo dura bara 2014 booda yeroo duraatiif. Gabaasni akkanaa mootummaa Itoophiyaa irratti gabaasni guutuun kan bahe bara 2014 gaafa sammaa jira. Gaafa Oromoo waan hin ta'eef jecha fixuu eegalamsan
because of Oromo kan jedhu mata duree jedhu kaayanii gabaasa bal'aa baasa. Kanarraan tanaa kunis fuula 72 qaba. Gabaasa guddaa. Kan agarsiisu maali? Adeemsi mootummaan arraan tana ummata Oromoo ittiin deemaa jirtu kan saganteeffame ummata Oromoo jilbiibbachiisuudhaaf irratti sagantaa'e. Irratti bajetni irratti bahe. Humni waraanaa irratti ramadamte. Poolisiin humna addaa tan jedhamte irratti leenjifamte. Oromoo jilbiibbachiifneeti. Fidnee kahiinu hiine bulchina waan jiru kan saganteeffame murtaa'ee lafa kaayyan. Egaa afaan Amaaraatti barumsi kan jedhu kan kaleessa xiqqoo iyyinee if duba dhaabbate san saganteeffamee jira. Yeroonii fi manni barumsaa akka haaraatti yoo baname arguuf jiraata. Kutaa sadaffaarraa eegalamee afaan Amaaraa barsiisuu eegaluudhaaf deema. Kana qullaadhaa miti. Finfinnee innee iyyaa turre. Har'a Finfinnee qullaa miti. Inumaatu naannoo isii dabalate naannoo 14ffaa kililii 14ffaa nu ta'uuf deemti. Oromiyaa jalaa baatee. Finfinnee mataa isii qullaa osoo hin ta'in naannoo isiidhaatis fudhattee deemuudhaaf deemti jecha. Gaaffiin mirga abbaa biyyummaadhaa tan kaleessa kaaneef adhaan tan inumaattu mataanillee dhabuudhaaf. Kondoleen koyyafacceedhaa har'aan tana eenyuuf kennamee jira. Garam deemaa jira. Adhaan tana kan dhumaa jiru Oromoo. Gabaasni Amnesty International naannoo Amaaraa keessa kan lafa kaa'e gocha suukanneessaa warra qimaantii irratti raawwatan. Kan warra qimaantii garuu eenyu akka raawwate beekamaadha. Milishaa leenjisanii ofii isaaniitiin humni tikaa duuba dhaabbatee irratti bobbaasaa ture. Amnesty International gabaasa baase kana hunda irratti itti gaafatamaa nageenya naannoo Oromiyaadha. Ministeera nagayaa kan jedhan. Ministeera lolaa obbo Lammaa Magarsaadha. Waajjira muummicha ministeera. Waajjira federaalaa abbaa heera. Itti gaafatama poolisiidha. Humna waraanaa mara isaanii gaafataniiti. Gabaasa baafne kanarratti qorrama qabdan akka dhiheeffattan wanni asirratti gabaafne kun sirri moo sirrii miti gama keessanii waan dhagahuu feenuuf jecha jedhanii qunnamanii tokkoon isaanii hin deebifneef. Kana Amnesty Internationaliif deebise waajjira nageenya takkaafuu itti gaafatama nageenya naannoo Amaaraa kun. Saniis waan qunnameef qaba. Waan gochaa turan. Gumuz keessatti Benishanguluu fi Gumuz keessatti waan godhan nama isaan fixan. Qimaanti irratti nama isaan fixan waan beekaniif jecha sanfirraa lallaaffisuudhaaf qunnamanii. Nuumiti humni nageenyaa inumaatu keessa hin seenne gaafanneetu keessa seenuu didanii booddarratti silaa isaan itti seenuu baatanii nama baay'eetu dhuma jedhanii achi qaqqaban jecha. Akka ummataa fi ummata gidduu ta'e tokkotti fakkeeffachuudhaaf. Kun tooftaa isaaniiti. Yaadattu taate baruma dabre kana keessatti yeroonii fi obbo Jawaar Mohaammed hidhamuuf deema jettee qeeroon Oromoo lafaa kaatee loolte. Ilmaan naftanyaadhaa qindoominaan itti bobbaasanii warra hiriira bahe akka ajjeesan akka fixan godhan. Ofuma isaaniitiif ilmaan Oromoo nama du'e 80 san keessaa 50 ol Oromoo osoo tahee jiru. Akka Amaarritti du'etti akka naftanyaan dhumtetti ka'anii iyyan. Yeroo san keessatti dhaabbanni mirga dhalamaa Itoophiyaa jedhamuudhaan kan beekamu kan Abiy Ahmed alarraa galchee itti gaafatamaa isaa mindeessee waajjira kannee fi achi kaayate. Gabbaanee gabaasa galchina ji'ee lol. Qormaata goona jedhe. Eessa dhaqa qormaanni isaa? Kan dhume Oromoo tahuu agarraan qormaanni isaatiis achuma irratti dhaabba. Pireezidaantiin Itoophiyaadhaa tan jedhamtu yeroo san keessatti harriiqqaan diimtuun dabartee jirti tana booda tarkaanfii seenuu qabne jettee kaatee lolte. Kan dhume garuu Oromoo tahuu agarraan achuma callisan. Tarkaanfiin duruu fudhatamtee jirti. Hojjaa kana faana isaanii dhokfachuudhaaf Iskindir Naggaadhaa Finfinnee irraa ka'ee haga Niiyorkii fi Yuunaayitid Neeshinii dhaqee qeeroon Oromoodhaa shororkeessituu jee
himata qeerroo Oromoo guutuu irratti banate. Himannaa qeerroo Oromoo guutuu akka shororkeessitu godhee inni irra banate san warri aangoo irra jiru ilmaan abbaa gadaa kana hin jedhan tokkolleen isaanii qurraman dhiyeessine. Tokkolleen isaanii maaliif kana gatta jedhanii hin gaafanne. Shimallis Abdiisaa hin gaafanne. Warri isa la jiru hin gaafanne. Kan isaa oleetiis hin gaafanne. Kana ilmaan abbaa gadaadha. Kana keessatti waa takkanti tuquu fedha. Har'aan tana Oromoon baay'een Oromootu Oromoo lolaa jira, wal lolaa jira jecha jedhuun of sobaa jira. Akkuma kaleessa ilmaan abbaa gadaa jettanii ilmaan sobaan dhalatee, sobaan baratee, sobaan guddate. Kan dhiiga Oromummaatii fi naasuu Oromummaa hin qabne kan akka Oromootti hin guddatin. Kan guyyaa tokko Oromoof hin laalate. Kan Oromummaan inni lakkaawwatu afaan Oromoo dubbachuu qullaa kan ta'e. Kursii jalatti haa qabnu jettanii ardhaan tana bakka amma geenye tanaaniif kenna. Kun Oromoon Oromootti hin jirtu. Kan nu bulchaa jiru sirna naftanyaadhaati. Naftanyaa warra kaleessa qawwee baadhatee dhufee nu gabroomse qullaadhaaniiti. Dhalteen isaanii, horteen isaanii, kan ilaalcha isaanii qabu marti isaanii naftanyaadha. Yaaddoon isaanii. Nurratti kan as deemaa jiru. Tana harriinee har'aan tana mootummaan ittiin bitamaa jirru mootummaa Oromoo osoo hin ta'in mootummaa sirna naftanyaa hordoftu. Mootummaan sirna naftanyaa hin hordofne maaliif Haayila Sillaasee nu dhaadheessite? Bajeta miliyoona meeqa itti baaftee? Suuraa isaa dhaabdee Finfinnee walakkatti dhufte nu dhaabdi. Mootummaan sirna naftanyaadhaa hin barbaanne. Minilik kan harma Oromoodhaa cire. Kan harka cire. Kan Oromoo miliyoonaan lakkaawwamu fixe. Maaliif nu dhaadheessanii? Mana isaa kan bulchistoonni nafxanyaatilleen itti sodaachuurraa kan ka'e. Harriiqa madaa nutti kaafnu haadhoyfamu jedhanii mana isaan cufanii ta'anii ilmi keenya kan jettaniin miliyoon 300 olitti baase haaromsee nutti as baase. Efa aangoo irra dhufe sadarkaa tokkoffaadhaatti hojiin shaffisaadhaan inni nuuf hojjete yoo jiraate mana Minilik haaromsu ture. Istaachuu takkaafuu qafiiraa isaanii biyya alaatti tolchisiisee fidee nu dhaabuu ture. Haayila Sillaaseen inni ittiin dhaaddatu kun eenyu? Bulchiinsa bara 45 keessatti nama biyya san keessatti karaa asfaaltii kiiloomeetirii takka hin ijaarre. Bara 45 keessa kiiloomeetirii takka hin ijaarre. Karaan irra deemtan Finfinnee irraa ka'ee Jimma deemu, Finfinnee irraa ka'ee Harargee deemu, Finfinnee irraa ka'ee Asmaraa deemu, Finfinnee irraa ka'ee Lixa deemu kun marti kan Xaaliyaan bara san keessatti dhufee nu ijaare. Bara 45 keessatti tokko nuuf hin ijaare isaan. Kana nutti faarsa ga'a Abiyyi Ahmed. Biyya saniif maal godhe? Haayila Sillaasee jalatti maaltu nuuf dabreetu? Seenaa ganaanaa takkaafuu seenaa guddittii Itoophiyaa kan inni jedhee nuuf faarsu san Oromoon maal ittiin faarfama? Mee haa yaadannu ilmaan Oromoodha. Kaleessa dhageenyee turre warri if dura laatu, warri Oromoon jaalattu, warri Oromoon akka malee lubbuu hawwituuf, gaarii hawwituuf, guddina hawwituuf yommuu gabbaani Adawaanis teenya Itoophiyaa tana nutti ijaare. Adawaa irrattis kan dhume Oromoo dhugaan hin jedhan dhageenya gurra keenya kanaan. Garaan numa boone. Garuu maal goona? Dhugaadha Adawaa irra dhumnee jirra. Garuu ilmaan Oromoodhaa akka beeyladdaatti walitti qabamanii of dura buusanii fardaan of dura buusanii deemaa jedhanii afaan qawwee Xaaliyaan kaayanii ilmaan Oromoo hoggaa achirra dhuman. Dhiiga isaanii reeffa isaanii irra tarkaanfatanii hoggaanii fi injifannoo galmeeffatan. Gaafa achi gad deebi'an jarri kun nu wajji duulee Itoophiyaaf duule jedhanii arraba isaanii illee irraan dhaabe. Gaallaa jechuun irraan dhaabe. Gaallaallee gosa adda addaa kaayan. Gabbaarii gosa adda addaa kaayan. Saamiinsi lafaa gabrummaan sanbooda itti jabaate. Maayicaa irratti duulte Oromoo.
achirraa gad deebitee maal godhee Haayile Sillaaseen gaallummaan isaa irraa baate Eertiraatti dhumte Oromoo. Somaalee gaafa lola Somaalee itti suurratti dhumte Oromoo. Ajajoonni waraanaa hundi Oromoo turan. Oromoof maal godhanii Oromoof maal tolche? Qabbaaboo jechuun irraa hafte irraa dhaabbatte. Kan maayyiidhaa baadimmee ta'e. Baadimmee irratti warra biyya jirtan marti ni yaadattan. Meeqaa isin biraa deeme meeqaatu gale? Lola guyyaa tokkotti mishigii takkaafuu boolla Eertiraa cabsanii seenuudhaaf. Nama 5,000 ol if dura deemanii miinoo lafarratti hidhamte. Akka bineensaatti irra oofanii. Ifa isaan akkuma adawaa sanirratti reeffa taanii booda irra tarkaanfatanii warri aangoo harkaa qabu injifannoo galmeesse. Achirraa gad deebinee ashabbaarii takkaafuu terroristi jedhamee Oromoon hidhamuun irraa dhaabbatte. Du'ootii irraa dhaabbatte, hidhaan irraa dhaabbatte, ajjechaan irraa dhaabbatte. Egaa kan nuun lolaa jiru sirnamu maali? Kan jedhuun dubbadha. Oromoon haga yoomitti mootii Habashaa kan dhufaa dabru jalatti kursii qaba. Haga yoomitti bara dhufaa dabru hunda amnistiin akka nuu jette jennee laalaa keenya himan. Haga yoomitti gabroomna. Haga yoomitti mirga keenyaaf falman. Warreen nu booda eegalan. Bilisa kan baanu baay'eedha. Nu maaliif bakka san hanqan? Baay'een keenya naaf gala. Yeroo dheeraa Itoophiyaa sanii wajjin gabrummaa san jalatti waan turreef jecha. Itoophiyaa sanirraa buqqa'uun Itoophiyaa facaasu warra jedhee sodaatu baay'ee hin sodaatina. Oromiyaaniif dandeessee jiraachuu kan abjuu itti fakkaatu kan itti mul'anne baay'ee hin sodaatina. Mee isin olluma keessan biyya Saawudii Sudaan takkaafuu Sudaan kibbaa jedhamtu laala. Humna baratte rubuu teenyallee parsantii takka haga teenyallee hin qabdu. Qabeenya cinaa keenyaatiillee hin qabdu. Qonna hamma nuti qotannullee uummata qotatu miti. Gara Gaambeellaatiin ture uummata tokko isaan. Tikfatee warra laga afaan galatu. Uummata kana umuun jedhu immoo haala jireenya isaaniiti, aadaa isaaniiti tuffachuu kiyyaa miti. Kan keenya noggaa wal bira qabnu jechuudha. Egaa uummata santu bilisa bahee biyya uummatee har'aan tana biyya dandeessee ijaaree of bulchaa jira. Nuti homaa sodaanna. Rakkinni keenya eenyu gaa jenne sirna Itoophiyaan irratti ijaaramtee as geessisa. Takka mataa keessaa gaa jenne. Haga biitti Itoophiyaa jaa tan afaan Amaaraatii fi aadaan Amaaraa olaantummaa irratti qabdu jiraattutti Oromoodhaaf ni dabarti jettanii warri eegdan. Mirgi Oromoodhaan ni tikfame jettanii warri eegdan. Ammumaan Oromummaa keessan jijjiiraan isin hin jiru. Oromummaan keenya jiraachuuf illee hin jiraattu. Hadhaan tan Abiyyi Ahmed jalatti ilmaan naftanyaadhaa kan Itiyoo 360 takkaafuu 360 warra jedhan sanirraa iyyan afaan guuttatanii qooma guuttatanii Abiyyi Ahmed Oromummaa cabsee jira. Oromummaan cabxe jedhanii ilil jechaadhaa jiran dhaaddachaadhaa jiran. Nuti qabannee gatteenya dhalti Oromoodhaa qeeroon Oromoodhaa ilmi Oromoo haati Oromoo dubara shamarran Oromoodhaa. Tan kaleessa harqooma qullaa qawwee malee taankii dura dhaabbattee wayyaanee kuffiftee ilmaan sobaan guddate fuutee arraan tan ilmaan keenya jette of dura keessee barcumarra keessee jalatti qabde gantuu ifitti garagalchitee arraan tana ittiin reebamaa jirtu tan firraa kaasuu dadhabna. Kaka'umsi keenya kun kan maayyii ta'uu qaba. Arraan tana mana hidhaadhaa. Yeroonii fi dengaddaa Adaanach Abeebeedhaa labsitu. Mana hidhaa qullifnee jirra. Nama 4,000 mana hidhaatti yaafnu dhugaa jirtu. Namoota akkamii kan hidhaa yaa'an.
warra nama ajjeesuudhaan Gondar keessatti Gojjaam keessatti fonqolchaa mootummaa ejibbaata godhanii ragaan irratti murtaa'e ifi ragaa irra qaban kan hidhan hunda gallakkisan. Dhibban oddummaattu. Warra hannaan saaminsa ragaan irratti bahee isaanummaan hidhanii mana hidhaa kaayan hunda gallakkisan. Warri kibbaa meeqa gallakkise nam 12,500 mana hidhaatii gallakkise. Oromiyaan maa eenyu gallakkifte? Manni hidhaa kan qullaawe san hundi eenyuuf? Oromoodhaaf. Takka quba qabaadha. Torbaan dabre keessa dhageessanii jirtan ta'a. Nama 67 mana hidhaa keessatti dhukkuba koronaatiin qabame waan jiru. San booda dhageessanii oduu isa waan as deemu dhagahuuf jiraatan jecha. Ilmaan Oromoodhaa kan irra yakka tokko malee mana hidhaa keessa walitti qabaman dhukkuba koronaatiin dhumanuun jechuudhaaf deeman. Tana qalbifadha. Tasa jedhu. Egaa kun hundi kan deemaa jiru. Gabaasni Amnesty International irra nu gabaaste kun kan yeroo gabaabaadhaati. Bara 2019 yeroo irra guddaa kasalaan Oromoon nagahee jechaa turte san keessatti. Barri 2020 ifa seen. Dhumaatiin ajjechaan reebinsi hidhaan bara 2020 keessatti fufte. Gabaasni irraan tana gabaafame kun kan naannoo tokko qofa ture. Naannoo Gujii qofa ture. Wallagga keessatti yeroo internet cufanii akkasitti ilma namaa fixan. Haadha duratti ilmaan ajjeesan. Niitii duratti abbaa warraa ajjeesan. Mana gabbaasanii ajjeesanii reefka hoggaa burruma keessatti darban. Yaadattanii gurbaa harka if duubatti hidhanii. Bosona keessa geessanii ajjeesanii nama harkaa fi miilli hidhame osoo nu jalaa miliquuf osoo fiiguu dhoyne jedhanii ajjeesan. Kan akkasii tokkoo fi lamaan tokko kisan kan agarre waan ifuma isaaniitti fi dogoggoraan footoo kaasanii gallakkisanii. Meeqaatamee akkasii hojjetan. Har'a Harargee keessatti nama hidhatti dhumee jira namni. Nama ajjeesanii har'aan tana waraabessa laakisaa jira. Kun ashaa kormee haaluu yaadachiisu. Ashaa kormeetiis gaafa waraabessa nyaakisan warra har'aan tana aangoorra jiru. Warra kaleessa nu fixee nu ficcisiisaa ture. Kan naasuu dhiiga Oromoodhaa hin qabne deebisanii har'aan tana. Kan yeroodhaaf Oromoo ittiin sossobuudhaaf karaa irraa mayisan mara isaanii 4,000 ol hojii irratti deebisanii jira. Kun hundi gabbu'ee har'aan tana nama shororkeessaa jira. Kan lammaffaa takka kan mataa keessa kaayyachuu qabu. Humna addaa Oromiyaa waan jedhan dhiifadha. Hiyyaamina. Oromoos tahe Oromoo tahe Oromoo tahuu baate. Namni qawwee baadhate har'aan tana yeroo amma keessa jirru tanatti ilmaan Oromoodhaa dhabu. Ajjeesu. Hidhu. Waraana nafxanyaadhaati. Maaliif sirna nafxanyaa san deebisuudhaaf hojjechaa jira. Kan gubbaarraa ajajatti kan warra sirna san deebisuudhaaf deema. Ilmaan Oromoo tana fudhannee teenya. Haga yoomitti baadhannee tanaan deema. Koronaa sodaanna. Ammoo koronaa ol nam meeqaatu dhumaa jira. Duuti yoo nurraa kan oolamne taate falmannee yoo dhumne maal qabu? Maal yaadachiisa kun? Silaafuu warra sammuu isaanii gurgure baay'ee qabna. Kana keessa warri kaleessa gadi bahanii yeruma muraasa dura Itoophiyaa keessatti hidhamtoonni siyaasaadhaa hin jiran. Nama ajjeefame dhiisii hidhamtoonni siyaasaadhaa hin jiran jedhee kan addunyaa duratti gabbahee dubbate. Har'a hoggaa Amnesty International gabaasa akkanaatti gabbaaftu eessa seenuuf jiraata? Gabaasni Amnesty International kan gabaase kun miidiyaan addunyaa guutuun har'aan tana. Warri akka New York Times, warri akka Washington Post,
warri akka Aljaziiraadha, warri akka BBCdha. Marti isaanii wal jalaa fudhanii gabaasaa jiran. Abiyyi Ahmad Noobeelsaa akka irraa fudhatan duula irratti banuudha qaba. Biyya Noorwee irratti yoonii fi irraa fudhachuullee baatan maqaa isaa xireessuudha qaba. Maaliif yoo kan jettan taate warri Abiyyi Ahmad ilma Oromoodhaati jettan ilmaan ayyaa sammuu teessan keessaa baafadhaa. Gurbaan Oromoodhaan miti. Akka Oromoottis hin guddanne, Oromoo jalattis hin guddanne. Kan guddifate eenyu akka ta'e hin beektan. Oromootti hin beeku gurbaan afaan Oromoo dubbata malee. Kana jalaa riqqeetiin isin hima. Waa baay'ee jenne waraanni inni ajajee, poolisiin inni ajajee, humni addaa kan inni ajajee har'aan tana Oromoo irratti qawwee garagalche kun waraana sirna nafxanyaa nurratti deebisuudhaaf deema. Arra Dirree Dhawaa keessatti maaltu deemaa jira? Dirree Dhawaanis nu harkaa baatee teenya ta'uuf hin jira. Haga Abiyyi Ahmad jirutti Dirree Dhawaanis teenya ta'uuf hin jira. Finfinneen silaafuu kutte. Kaleessa kan dhiikkisaa fi turre kooyyee faccee kondominiyeem akkuma reefu jedhetti hiramee nafxanyaadhaaf hiramee jira. Addaan tanamee mootummaa sallaala. Kiiloo 4 Oromoo jira kan jettan namti tokkicha qofaa jira kan maqaa Oromootiin akki taa'ee nu fixaa jiru. Eegdonni isaa akka jirutti Oromoon achirraa kaatee nafxanyaadhaan bakka bu'anii jira. Abdii takka Oromoo irraa horatee warra isii eegullee akka jirutti kaase. Meetee madaalistii torban kana keessa baate. Laala. Facebook irra ni jirti. Mootummaa san keessatti aangaawonni ol aanoon parsantii meeqa nafxanyaan achi keessa kan jettu laala. Maaliif? Yoo akka baay'inaa ta'e parsantii 20 isaan biyya san keessa akkamiin aangoo parsantii 50 ol qabaatanii ardhallee nuun geenye jedhanii lolaa jiru. Egaa kanaan wajjin kan kaasu mirga dhala namaa waan kaasan. Mirga dhala namaa ardhaan tana mirga dhala namaa Itoophiyaa kan jedhan san warri akkasitti yaamuu jiraatan keessaafuu biyya keessa dhageessan. Mirga dhala namaa Itoophiyaa osoo hin ta'in mirga dhala Amaaraa jedhaa yaama. Yeroon Amaarri tokko Finfinnee keessatti hidhame intalti takka hidhamte nam tokko hidhame gabbahanii iyya. Ardhaan tana Oromiyaa keessatti ajjeechaa dila kana kan raawwatamaatu. Kan ija namaa duratti fuula namaa duratti namni gabbaafamee rashanamu akka gaafa dargiidhaatti. Rashana akkanaa kan ajjeechaa akka arra waraanni Abiyyi Ahmad ittiin jiru kun bara dargiis eegalliidhaa seenaa qullaa ture isin ijoolleen arra guddaan hin beektan afaan ta'a. Wayyaan illee akkana godhaa hin turre. Yeroo duraatiif ummata duratti nama keessaa gabbaasanii rashanuudha. Yeroo duraatiif dargii booda jechaadha. Kana keessa jirra. Egaa kana baadhannee fudhannaa Oromoo irra duula jennee. Filmaataa wanni jedhan tana booda dhufuuf akka hin jirre abdii kutadhaa. Duraanis jechaa turre qallichi gaafa gadi bahee haati tiyya nugusa taatanaan jette jedhe waafi akkanumatti lafaa ka'eetii miti. Tilmaama dhawatee jira. Tilmaamni inni dhalate aangoo irra turuudhaaf Amaara tahuu qaba. Amaara tahuudhaaf Oromoo caccabsuu qaba. Jechi inni dheengadda Oromoo akka isiin amata 1,000 hin deebinee hin ijaaramnetti hin caccabsa kan jedhe san dhugaasaati. Jecha dhugaadhaas kan soba irra kaayyamee miti. Jetteedhaan miti. Jecha afaan isaatiin dubbate kun. Warri achi keessa jiran gariin ni sodaate gabbahee dubbachuu bayyi isaanii. Ammoo takka yaadaddaa isaan keessaas warra gubbaa jiruu miti. Jala isaanii warri ganamu ilmaan ifii akka beela'u hin fedhu. Ilmaanummaan kiyya kun akkana jalatti hin agabne jee osoo garaan madaa'u. Jala san bakka jalaatirraa hojjetu. Sabboonummaa kan qabu baay'eedha. Warreen ammoo aangoorra jiran kan gubbaa kana qaceelfama kana kan raawwachiisan irra guddaan isaanii kan
sirna nafxanyaa yaaddoo sirna nafxanyaa qaban. Egaa har'aas yoonuma boonya har'aas callifneetuma naannoo adda addaatti hidhamna. Har'aas osoonii fi wareegama hammana hin jedhamne booda ifa wayyaanee bara 27 nurra teesse fonqolchine booda har'aas deebine manni hidhaa afaan Oromoo dubbata. Wareegama dila kana ifa kafalle booda karaa qadheeraa kana qad ifa dhufne booda har'aas deebinee boonya. Har'aas deebinee du'aatii fi ajjechaa fi hidhaa Oromoo Amnesty fi Human Rights Watch fi addunyaan nuuf dubbatti. Eenyu kan nurraa dhaabu? Namuu hin jiru. Kan dhaabuu qabu nuyi. Gahe tammaayyiiti jennee yookaan na qofa. Kaka'umsi ammoo tana booda akka kaleessaatti cululleen dhuftee nu harkaa fuudhuu hin qabdu. Kan sirna biyya sanii jijjiiru ta'uu qaba. Sirni biyya sanii jijjiiramuudhaaf. Sirni Habashaan bara 150 lafa kaayyattee afaan isiitii fi aadaa isiitiif nurratti ol baafatte kun dhaabbachuu qaba. Jalqaba irraa maal nuun jechaa turan? Afaan Oromoo afaan federaalaa goona jedhiin sossobaa ture. Har'a maaltu deemaa jira? Namni afaan Oromoo afaan federaalaa jedhee dubbatu jira? Abjuu sanuu kan qabu jira? Har'a afaan Amaaraatti mana barnoomsaatti bakka afaan Oromoo bakka bu'ee akka kennamuuf hojjetamaa jira. Egaa bakka tana geenye yeroo gabaabduu kana keessatti kanaaf jecha dhugaadhaan tana jarmoota siyaasaadha sossobanii galchanii maayyii irratti akkam akka godhaa jiran waan marti keessan argaa jirtan. Kaleessa yeroo isaan sodaadhaan wajjiin gabbahanii miseensota keenyaa fi deeggartoota keenya hidhannurraa guuraa jiran gaafa isaan jedhan ani baay'een hin amanne ture. Har'a san bira tare hunda walitti qabanii hidha guuraa jiran ajjeesaa jiran. Iddugala keessatti maaltu deemaa jira? Namni hidha guuramaa jira. Bakka hunda Jimma keessatti, Baale keessatti, Arsii keessatti, Harargee keessatti, Wallaggaa fi Booranaa fi Gujii dhiisuu san fixuudhaaf qopheeffatanii jiran. Egaa kanatu deemaa jira. Walama haguun. Kan ala kana jirru mirga dhala namaa Itoophiyaa jedhamee kan mindaaf keenya maallaqa ummata keenya irraa bahu nyaachaadhaa achi taa'u san duula irratti banuu qabu. Mirga dhala namaatii miti san. Tokko. Kan lammaffaadhaa of qopheessuu qabna irraa eegallee. Sadaffaa Oromiyaa biyya jettu ijaarrachuudhaaf sammuu teenya haa qopheessu. Kana booda filmaataan sagaleedhaan kan of hin feene filanna guba gataa biraa gala. Ta'uufillee hin jiraattu nu garsiisee jira. Warreen yaaduma tokko tokko kennachuudhaaf jarmoolee walii galanii waa durbachaa jiran. Akkaataa itti sirna coomsu yeroo koronaa kana keessa achi dabarree yeroo tokkoof achi dheeressinee fi mootummaa tana aangoo isiidhaa kan egzekutiivii takkaafuu warra bulchiinsaa dhiifnee fi kan paarlaamaa harkaa fuunee akka isaan heerabaan tahuufillee hin jiraatu. Maaliif hunan jettan? Paarlaamaan san akka isaan yaadanitti paartiileen adda addaa walitti dhuftee akka bakka paarlaamaa buutee kan ni to'atte kan jettan san. Yeroo paartii walitti dhuftu paartiin Oromoodhaa meeqa? Paartiin Amaaraa meeqa? Achi keessa sagaleetaniin waan Oromoon fite dabarsuudhaaf jiraata. Kanaaf kunis hin hojjetu ilmaan Oromoodha. Of sobnee wal sobuu haa dhaabnu. Dogoggorree wal dogoggorsiisuu haa dhaabnu. Gahee jira. Warreen har'aan tana mootummaan tana karaarra jirte jettanii waliin deemtan karaa qaccee isinii haa tolchu. Sirna nafxanyaa san wajjin nu deebisuu feetanii jabaadha. Warreen ammoo mirgi Oromoodhaa hin deebine jetta.
تنبود فيلماتا وندو فاوان هنجر جتش دبين ديمقراسي تنجد انديسي مرقي جرينياتو وبين جرينيا وان أبا ما جرتو جتش كران نباس توكيتشا قل كران توكيتشا نقب يرو كليسا جرتين توني صبدولانو صبا جرتي أوروميا بلي سوف ديمتي يقاف جن ورين ندراه هبتني من برمسا يونيفرسيتي كيسا باهن مرقا أورومودا مرقي أبابي يمادا غافين نتغافن تندمنيف حاجة دوغت تكالا كاومتين وديبتو هنگل لجراني ورفو سنت يفان مالي توكوچان قمنو فالي توكوچان قمنو إلمان كيسان إلمان حقا إلمان أبا غدا الموس أبا غدا كاللبو قالي تكتي قبن أورومودا فكنوف of قبيسا qabeenya miti lubbuu nuti jaalannu tan koronaa irraa ittiin baqan tan dhukkuba adda addaa irraa ittiin baqan tan mana wallaansaatti ittiin ceenu tan horii keenya gurgurree mana wayyaanaatti ittiin deemu tan kiisa keenya keessaa yoo dhabne liqeeffannee liqiidhaan deemnee ittiin wal dhaadhamnu taana warra lubbuu tana osii fi anaa fi oromiyaa saniif kan nuuf qophaa'a kana ilmi abbaa gadaa kan dhugaa ilmaan abbaa gadaa kan dhugaa kan murti guuto warra dhugaadha warra falmaadhaaf dhaabbate kan yoo ardhaan tan otuma nuti wal mirmirsinu qacceen hammittiin qabdu tun nu harkaa kan baddu taate dhabama keenya dhabama oromiyaatii fi oromummaa ta'uudhaaf jiraata amasayyoo farrissaan sammaal jedhanaan jira tanumaan jira egaa qophii dhuftu tamol dachaa nutti nagaan jiraadha